keessanii jirtu isin jecha nuti ammaa fi torbee kana sin dagannee dhiifama isin jecha amma guyyaarraa xiqqoo wanni qabannee dhiyaadhe haati miliyoon jechuudha. Amma misaa hojjechaa jirti. Mee misaan ishiin hojjette kun nyaata ishiin hojjette kana harkattan busheechaa miira ishiitti dhagahamu walumaan laallaa nu hordoftu isiniin jedha. Amma mee misaa qopheessaa jirti. Ani kaameraa kee dhufadhee tan bakka ishiin agarretti ammaa fi koota misaa nyaadhachaa jirti. Walumaan laallaa nu hordoftu isiniin jedha. Shiroon kophaa, kan firfiriin kophaa, yaaboo kophaa. Nyaata akkamiin soogidda illee qaba. Mee ilaali kunoo. Mee kunoo firfirii. Mee ilaali kunoo. Mee firfirii kan taane. Firfiriin kan ganamaa. Me habite. Ay bekan udun deera, ditra bekan ya. Wan toko wan toko njero. Mali beterema. Mali bet. Jechuudha debe gargar hojjetteera. Taga muddaa tille na rakabbisu kana godhu. Lakkal sirmaa jedhanoom yaa. Waan takka mama bro. Beela nama ana sila hanki amore. Hanki. Ya tilfad. Michi. Ma wallaale tanai. Michi. Hojjedheen beekame xiqqaatu samuun illee hojjedhee jira. Xiqqaatullee. Akka nama hin beekne haa ta'u malee samuun hojjedhee ture. Nama na nyaatamu. Nyaata maarree soogiddaa dhabame miti soogiddaa tuutti hanqate. Maarree soogidda maatti hin goone. Immoo sila fixatte soogiddaa hin bittu. Ni dhabamame yoo tokko. Nyaata. Nagee haa. Waan takka ija soogiddi hin qabu kun waan takka illee yoo kan daabboo duwwaa nyaadha yoo kan malee daabboo duwwaa nyaatti na wali. Baawwatii soogidda hin qabu. Daabboo duwwaa. Waan takka waan jedhu kunoo mee nyaadhe. Hawadu daabboodhaan. Mee daabboodhaan. Sana amma illee wanni garaagarummaa hin qabne. Dhuguma afaan kiyyaa miti mee. Ati nama koo maatti beektaa wanti samoora kun duraan hin beeku ta'e amma hojjechaan ture samoora mee waan hanqate. Biddeen tolcha malee maaltu naaf biddeen fi daabboo malee. Nyaatu baashee ammaree amma nyaatu tooyi. Akkamitti nyaata jecha mee maal kan gidduu mana naa riqamsaa hojjame. Afaan keetii ka. Afaan keetii siilii qabu. Guyyaa baatee nyaannaan. Maqaa nyaadha. Akka. Maqaa naatti toluu dha hamaan beekama. Abboo nyaadhu waa kun kana hundarree minaan baay'ee. Maan qoreeshaa naa deemu sireen dide. Akkamitti seenu dide silanu akkamitti nyaannaan maali taati maali? Shoofa maali? Maali kana shoofa minaa irratti ana shoofa. Deemi kai kaanu afoodha. Dubbaa kana nyaadha fi daabboo barbaada. Ambiraa qabdaa wanti kana meeqa jira?
kan nu nyaatu maal ta'e waxii shaggaadha shiroodha kikkii qaba. Umaa ta'uu dide kaa yookaan shaayii wayii na dafisi daabboo dhaan nyaadha yookaan Nuun daffaa. shaayiidhaan nyaachuun haa wayya. Daffaa jira shaayiin irra. Shaayiin daffaa jira. Maati garuu maaliif akkana goote muddama soote suuta. Muddama wayiitu miti bookan mannaa sanii. Maali mataa mootore. Maala na odoo mi'aawu baate sitti nimu. Yookaan immoo waa tanqate hin jedhu. Shaayii maaliif akkana ta'e yaara. Akkam ta'e. Umaa bishaan natti soorita siin qabu zayitii siin qabu. Zayitiin qaba. Asitu ofitti beeksisnee. Wanti soorita illee qabaa? Asillee immoo gara ishii gargaar taate dhuguma fara adii gara jiru. Dhuguma fara. Abboo nyaatu hin qoosini midhaan irratti hin qoosin dhugaa. Qoosaa dhiisii. Nah waan namaa ta'e nyaatu miti ta'uu baate dhiisuma. Nyaadha si nyaadha bakka. Nyaadha. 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 Lallasaa keessa narraa qabdaa. Ulataa maali? Ilaana gurshitee amma daabboo. Bishaan ulataa dhabu. Lakkuuffaadha. Oolu. Oolu nan nyaadhi shoo. Oo narraa hodha. Nyaatinni as kenni nyaatinni as godhi nan nyaadha. Daaki. Asuma godhi mee. Maal jechuudha? Nan nyaadha ishii nan nyaadha. Jamma. Kaawwatiin mi'aawu bishaan lafti akkaatti bakka woxuma hin yaadadhu naaf dhuggaan immoo dhagee gaammaa. Hin jiru. Ishii as godhaan maanatti ishii nan nyaadha. mi'aawu jedhu. Nan nyaadha. Kan. Ijoolleen bakka asii deebisee bakka. Lakkuuffaadha. Nan nyaadha. Nan nyaadha. Achiisi bushee miti. Hin nyaatin dhiisi mi'aawu hin jenne. Oy kaasiin gurshaa qoy. Nyaanni kaana. Inni hundee nasti ishii soogidda kan qaba. Maati hojjettee beektaa? Maati hojjettee beektaa? Ani isa mana guyyaa meeqa hojjeta? Nan nyaadha amma nan nyaadha. Jiraan harka kiyyaanuu nanaa. Oolu ishee. Sokkachi. Inaariin yoo naman. Maal jechuudha mi'aawun an akkamitti natti mi'aaye maal ni tola gudii. Dhiis qabu bikeete hojjetan akka beektu. Maalaasaa. Maarreen sila nyaatu kaashiroo reeda karaan deemachaa akka. sila hojjechuun adii waa muree nan beekaanu. Oo ka'een hojjedha. Sirrii. Na harka hojjedha na nyaadha dhumoo hin beektati. Ka'ee hojjedhu. Hin beekta kanaan hojjedha. Aannan mana dubbisii midhaan irratti. Kana ishee oolu nan nyaadha. Midhaan of jalaa kaasna yoo dubbii barbaade. Dubbiidha malee kun hubatiin maal ta'e. Ka'eetuma deemuu naaf jala. Deemu warrooti. Nyaadha sinumti. Har'a moo walii taane? Maali dammoo idoo midhaan nyaannaa miti maaliif hin waraabdu? Walii taane har'a. Waxiin keetillee shaggaadha miira sitti dhagahu. Hojiin qabdu kaa kanatti viidiyoo waraabde. Nyaata miti nyaata nyaacharra. Nyaata himaarre. Kasuun jechuu danda'a. Kanaaf ati amma hin aarin jedha. Ati amma miirri biraatti sitti dhagamin jedha. Midhaan nyaacharruyyuu midhaan hin mi'aawu jettee viidiyoo waraabuun. Maal akka sitti dhagahu maal akka ati dubbattu ilaalu kan. Nyaata mirxii hojjettee. Amma ammee hordoftoota keenya nagaa dursaan. Siin yaada. Nagaa itteeni sii kan bade. Sii kan bade. Ani an dhiifama gaafadheera annan bade samuuna. An dhiifama gaafadheen ture. Tolee hashamaa harka fuudhee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu fayyaa keessanii isiniin jecha egaa abbaan miliyoonii dhugaa dubbachuuf afaanuma isaati jedhee tanaan wanni jedhe booddeen biraa illee kaanaan anillee dhiisullee hedeetuman deebi'eetuma nyaadhe garuu minaa shaggaadha dhugaa dubbachuu fi shiroodha harri jimaata osoo ta'e illee shiroo keenya seeranii waxe jechuudha shiritti Itoophiyaa seeraan hojjedhee gaariidha. Ani akka kootitti gaariidha jedheen hojjedhe. Inni immoo hin mi'aawu jedheeti jechuudha kan inni jedhe. Kana fakkaata hordoftoota keenya samoona dhufee hin beeku kanumatti kanaan dhufe natti fakkaate kun sappiraayizii jechaa sappiraayiziidha sinii dhufe.
Kana fakkaataa nagaan nu turaayii horaa bulaayii waan jettu yoo qabaatteen jedhiitoo kaameraan nurraa cufi. Kana illee asirratti wanni hin dubbadhu bara hin jiru atuu dubbatteerta anis kunoo dhiifamachaa tuman ture samuun irraa hin badee ture miidiyaa irraa ammaaf dee kaman dhufeen kunoo kanaanan dhufee atis misaanuu qopheessitee waan akkanaatii mee atomti maaltu sitti dhagahama maaluma jedhitti anan jedhu ati amma immoo miira biraatti illee seente nyaanni kun waxii likkii miti waan akkanaa siin jennaan illee kanaafi nyaanni bareedaa waan namatti tolu ani kananiin si dubbisuuf ana maal akkaatti dubbattu ilaalufanii kana dhiyeessee ammaa fi hordoftoonni illee waan nu dhaggeeffataniif galatoomaadha nagaan oola siin jennu.